Rabbi gartee obsa kanaa nuuf haa kannu. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين يا رب سبحانه وتعالى. إثم مكر إثم لله وهي صدار راتات أوما فائث صداتشسو وأنا كانت إثم مكرة beela faa isinif gadhiifneeti isin mokkorraa, irdhuu gartee kaa lubbuu namaa isin nama kaan jaalattan faa isinirraa fuune, qabeenya keessanillee khasaaraa adda addaa isiniif finne, kanaan isin mokkorraa isin lallaalla. Sanuma hundarraa وبشر الصابرين, warra obsa qabu gammachiisi jee Rabbi سبحانه وتعالى ergaa isaatiin. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Warra musiibaan hoggaa itti buute إنا لله وإنا إليه راجعون, nuti duraanis gabroota Rabbiiti, isumarraa dhufnee gamuma isaa deebina warra ju'uu sanii jee. Warri gartee kaa Rabbiin gammachiise warra obsa qabu jeensan jechu. Ni iyyinaa yoo namni nurraa du'e? Akkam jettan? Ni iyyinaa? Duuti Muslimaa akkam ta'uu qabdi hoggaa namni nurraa du'e? إنا لله وإنا إليه راجعون, akkana jechuun barbaachisa. Namni musiibaan takka itti buute akkana jechuun irraa barbaachisaan baana. Iyyansaaf gartee kaa hin qophooynu, obsa walin dhoorkinu, sabbaruudha qabnaa. Isin hoggaaniif gartee musiibaan takka itti buute iyyitu jannatan seentu ja'an Nabiin صلى الله عليه وسلم. Akkasitti sabrii haa qabaannu, obsa haa qabaannu. Duuba walgayii arda muhaadaraa asii waliin dhufne tana tabarakaa Rabbi nu haa godhu. Faana ulamaa tanas tabarakaa Rabbi nu haa godhu. Akkasitti Rabbiin dandee'a, rahmatallee Rabbi nu haa kannu. Biyya teenya biyya wal jala deemtu Rabbi nu haa godhu. Biyya diin jala deemtu Rabbi nu haa godhu. Sodaa isaatii imaana Rabbi nu haa kannu. Diinii duniyaas Rabbi waliin nu haa qindeessu. Katikko fakaasaa gaa Rabbi nu haa jabeessuun baana. Akkasitti ani fi tiyya kan qabu Haaliqa somaan na qabe, if keeysanniin beeka, dubbii ol baafachumaan dadhabe, sumaan namarraa ol qaba, ba'aabbaan fuudhuu dadhabe. Akkam jettan kubakaata? Ani fi tiyya kan qabu Haaliqa somaan na qabe, ani fi tiyya kan qabu Haaliqa somaan na qabe, if keeysanniin beeka, dubbii ol baafachumaan dadhabe, sumaan namarraa ol qaba, ba'aabbaan fuudhuu dadhabe, sumaan namarraa ol qaba, ba'aabbaan fuudhuu dadhabe. Yaa Rabbi, jabduun akkanaa an takkaatiyyaan an qabne. Yaa Rabbi, jabduun akkanaa an takkaatiyyaan an qabne. Yaa jabaa jabeenya qabu, harka laattee maan an qabne. Rabbi harka nu haa qabu. Isaan nama qabaa. Rabbi harka nu haa qabu. Ee, Rabbi harka nu haa qabu. Diin kanaan Rabbi harka nu haa qabu. Akkasi gaa kubakaataa jaalalumaatu as nu fidee, burqaan isin haa ba'u. Jaalalumaan lulee nu fidee, haa banamu burqaan durcitee, haa banamu burqaan durcitee. Yaa jaalallee, jaalalti xiibaa, wal arkachuun tunuu nasiiba, wal arkachuun tunuu nasiiba. Sheekan akkanaati wajji wal arkattuun kun ka jaalalumaan lulee nu fidee, haa banamu burqaan durcitee, haa banamu burqaan durcitee. Yaa jaalallee, jaalalti xiibaa, wal arkachuun tunuu nasiiba, wal arkachuun tunuu nasiiba. Sheekan akkanaatii wajji wal arkachuun nasiibaan baana. Akka namichi je'e: يا ناق سيري عنقا فسيحا إلى سليمان فنستريحا. Gaaf tokko muhadara irra sheeni keenya Sheekh Ahmad Watara akkuma dhufetti, Sheekh Muhammad Asaboodii da'waa godhu jira. Sheekha hogguma arke maal jedhe duba Sheekh Muhammad Asabood san nama hayyuu: يا ناق سيري عنقا فسيحا إلى سليمان فنستريحا. Gara sheekhaa jeetuma kee jedhe duba. Akkasitti gara sheekha keenya Sheekh Muhammadii, Rabbi du'awaa teenya nu haa barakeessu. Sodaa isaatii imaana Rabbi nu haa kannu. Hanga Rabbi waliin nu deebisutti gaarii irratti waliin nu haa deebisu. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuh. Allahu Akbar. Allahu.